gara tinitti deebite immoo wal arguu dandeenya waan ta'eef seenaa adaraa keessaan illee sin dubbisa adaraa keessan uummanni olola kana kaastan dhaaba adaraa keessan dhugaa rabbii sirrii miti bakka hundi keessan golatu seenaa waadaa eegalatu seenaa wayyee kaleessa waa waliin jenne beektamitire ani ga'ee qubeera ga'ee keetti tafe baay'ee waliin haasofsiifnu beekan takkuma dubbata ati laflaafii miti sin beeka hayyuudhaa teessee dubbi ilaalta ormaa jechuu sun taane ofii keetti jecha wanta sana akka dhaabduun barbaadaan isii galee deemiti yoo nuun kabajaan ta'e geetaan wanta sana dhaabi ofii keetti jecha suma yaamamti sumatu itti yaamama intala warra ekelee siin jedhan ishiidhaan si galee dhiisi baati bakka wayyee haasa'uun gatiin qabu ishii seenaa Shirakongo. Yeah, thank you. Waami Kenya kabaju. Kata kana kiniteef mo galatomi. Saati wadirratti duunu malee saati wadirratti duulumti. Yaa sirriidhaan immoo barbaachisu barnamni maali fi wal nyaata hagam jiraatu. Tokko deedaadhi bareeddu qofa. Dame nafida walita. Sena beef to do si arrabsiti. Milasi takkatti deebsite taanaan naasii olitti. Maaliif naa Simbadi si arrabsitu. waliin naasii Yaa baay'ee arrabsite beef to dubbate. Ora kanaa ol baafte biiftuu dabarsite suura ishee fi sagalee kana maxxansuu miti dabarsitee hin kennitu. ishii dabar ormaa miti barnuti Ishuma otoo ta'ee sagaleen sun sagalee sana miti waa biraayyuu otoo jiraate dabarsitee gochuun qabdu turte. Osoo si miidhuu dhiistee waan barbaadde Danatteen irraa dubbattu ande maal taatanii gorsaa malee ati kalee seenaa waliin nyaattee dhuddee qaama wal agartanii akkamitti mana banattee irraa haasoftaa Nyaattee jedhanii mana gasaa moggaa lama guutuu jiran taggalee gadi isheen dogoggorte miti ati jechuudha. Isheen dogoggorte miti dogoggora ishee sana ati erga beektu. Naga jirra kamedha. Beeftuu tika walitti deemaa jirtu waan ta'eefu. Baga jiraatte haadhoo ko baga nagaan nuftu. Baga nagaan nu eegdanii yaa dubbiin illee baay'ee isaa dubbattaniittu waan wanti nama buusus miti waan baay'ee jecha namaan jechiisus miti. Ani kaleessuma akkuma nan arginu naqee gadi seenaadha sagalee qabeeffan dhugaadha immoo akkasaa walitti bu'anii jiran guyyaa tokko hin beeku san maaliifi nama wajjin nyaatee wajjin dhugattan beeka malee nama jecha waliin jedhetti hin beekun. Garuu gaafani ani biiftuun seenaan hin boosattee gaafan laalee gaafan sagalicha biiftuu irratti argamu seenaa irratti argamu sagalee qabeef. Gaafan nagati seenu isaan lola irra jiru. Kanaaf ammas yoo sitti tola ta'ee simatti toluudhaaf iyyuu kaasi seenuu yoo kaas tiraattees hin beeku ammas hin agarree baay'een keessan immoo jecha waliin hin jedhina. Waan kaleessa wajjin dabarsitan laalaati abbaan barbaade rakkatus garuu inni rakkannaan gargaarte ati immoo qabaannaan nama sana gargaarte. Kanaaf erga akkas godhe immoo wanta naa goote tokko waan kaleessa naa goote tokko anat akkasii godhe anat akkasii godhe miti. Anis immoo borummoo si ol ta'ee deebisee too nama tokko karaa keetti nama tokko gargaaruu hin danda'a. Amma fakkeenyaaf amma waadaa yoo na gargaare lafa rakkina kooti na baase na gargaare iddoo kana na baase. Garuu ani immoo boruu karaa tokko isatu na guddise waan ta'eef ani immoo karaa tokkoon immoo dhufe isa gargaaruu hin danda'a. Waan guyyaan godhuun beeka waan ta'eef. Kanaaf wanta gaafa jecha waliin jennu jecha keenya laalaati. Yoon sitti baddale yoon kana godhe walitti maatii dura keessaa walitti maatii erga walitti himtanii koota miidiyaarra wal fidaa yoo ta'u baate yoo keessaa wal dadhabdan garuu keessaa hin dadhabne taanaan namni bilookii gochuudhaaf jecha anuma fakkeenyaaf biiftuu lafaa ka'ee bilookiin godha. Yoon bilook godhe maaf bilook na goote hin jedhu maaliifi waan na jibbite bilook na goote hin gaafadhu dhagee ta'u. Seenaan immoo ishiin bilook na goote jettee sagalee sana galakkisuu hin qabdu. Kanaaf sagalee si qabe. Keessaa illee naa bilbilii seenaa naa bilbilii sin jennaani hin daawwalu naan jettee barreeffama tokko tokko naa barreessaa turte. Hin jedhamu wanta akkanaas. Waan asi jaalladhuuf waan asin jaalladhuuf waanan gaafa miidiyaa kana dhufee waan asinitti gammaduufan seenaa sitti dubbadhe. Kanaaf ammas immoo hundumti keessan iyyuu yaada walqeequu dhiisaati yaada jaalalaa fidaati tokkummaa keessan ibsaayyuu. Anamma ijoollee keenya waliin galleeyyuu hin jiru. Inni kaan walaa loluyyuu malee walaa cabsuyyuu malee deebi'eet haraarameet wajjin hin taphata. Garuu isaan kan keenya ilkee walitti kuusanitti lafa rakkootti wal eeggatanitti ayyallaa wal gatu. Waan akkanaa kana gochuurraa hunduu keenya otoo of eegnee jaalalaan otoo jiraannee gaariidha. Kanaaf iyyuu galatoomaa isin jedha.
Ayyee galata. Aduma na keessa jiru fuutee dubbatte guddaa isaa galatoomi siin jedha. Yaa'u ammaa fi online irratti argachuu hin dandeenye biiftuu salphaadha. Hundi keessanuu warroonni waamicha kana kabajanii dhuftanii akkaataa kanaatiin dubbii kana salphistan guddaa galatoomaa. Galgalallee mana siifuu haa ta'u yookiin mana dammee mana eenyumaa nama kamiyyuu haa ta'u banamee akkaataa kanatti isaan gidduudhaa hin finnaa. Lamaan isaanii wal biratti finnee rakkoon hin jiru ammallee salphateera. Warri ibidda kana dhaamsitan guddaa galatoomaa. Kanaan isin beekan Oromoo dhugaa rabbi guddaa galatoomaa. Wal bira jiraachuun tiiktookii banachuun akkaataa kanaatiin bakka namoonni foloowersii garaagaraa qabdan ooyeesiif. Raafuu simee xiqqoonaa somna. Jirti waadaa bakka seenaa mana mashiittuu adattuu dhiisaa jibattuu nagaa yaabu yookiin immoo biiftuu dhagee geematti erga. Galatoomeetillee. Waadaa. Oko. Liibii jirti jechaa jiru beebiiftuun. Cusisiisi koo dammee dhaqiiti. Ani koo bootoo midhaan bilbilee fi bilbila ishii kallattii hin qabu bootoo midhaan dawwallaan garuu dalagu saniif. Dura garuu irraan jirtu amma banuun diddu malee. Dura ammaan hojjetu bilbilli isheenuu baay'eetti yaalaatu. Haala sirreessaati waamaa bakka ishii haala sirreessaati. Laayif irratti bu'aa. Safuu asumatti waamatti asumatti fidaa malee kunis mana cufamee uummanni achi deemuuf hin jiru. Yaa waadaa qo'i mana hin cufiniitii natti iyyuu fara buutumitti naaf jawwal. Mana isheedhaan akkamitti haasoftu si jamaa? Bosse ijoon agarramti yeroo tokko tokko Taa gosi lamaan hin ashqaabbaxinaa meemee seenaa ashqaabbaxin maaloo jirtu banni mataa sibiran beeka. Seenaa maaloo jedhin ashqaabbaxin isuma turre xiqqoo ishee waan gaarii sammeenya sarfee. Isaa. Siifan gadaa. Kus. Maalan godhe immoo? Bilbilee fi nufaa ta'oneedha. Nan bilbilaafi. Waada. Dhaggee waltamoo deemu okkee. Ani jaruu. Wadhaa tapha biraa mashiin dhuftutti. Yee dafaa ishii bakka booddee hojiin qaba ishee online irraa hin ba'anis dafaati yaa. Saana nana taragaajee afaan waliin. Dhugaa rabbi amma laal amma ganaa sittaaru koo direefu arge viidiyoo ati keessatti. Wanti kanaa lammaffaa ta'amuu qabu. Hayyee ishii. Biyyaan dhufumaas jennaan miidhagjaamee naarsuudhaan har'a gurratti gadi na cufteeti dhattee kabiraatis gadhiiste tokkichaan kaasennaan dhaagootee deebittee dhattee gadhiiste naganaa diggaame. Lakki har'a maafin gaddise beektaa ishiitu mana banateen irra haasaa oole. Viidiyoo waraabaa sababa ishii sirraa soofte dhiiste beesi biiftuu natu daqiiqaa takkatti ishii dhaabsisiise seenaa tana seenaa lubbuu mitas arrabsaa ture seenaa tana gadi cufte deemtee gasfinaa. Warri koomentii immoo seenaadhaaf illee homaa gochuu hin dandeessan biiftuudhaaf illee homaa gochuu hin dandeessan. Anna cabacabinaa mee dhiisaa. Hin araarsina namni walitti bu'uuma jirudha. Dammee kanaan dura seenan illee ni beekti balaa kanaa olii ijoollee fidanii walitti isaan buusuu kaana nan tasgabbeessee walitti isaan araarse. Keessumaa oduu jecha kanaa olii waliin jettani miila meediyaa shamarran keenya tasgabbaa walirratti hin duulinaa naafi beekuu fidii kottu azala jirta. Dhagaa kaasafuu fidaa kotta. Kinoo naafi azala jirti. Naafi yookiin maaliif boossi meediyaa irratti bu'aa jirti duu? Fidii kottu beektuu. Nam tokko dhiisaa mee barbareetti goggodina dafaati fidaa asumatti dhaabna. Wacan barbaadu ishee ijoolleen suuta haasaa namni lama bichee nutti haasaa ishee waggaa fiiftuun dhuftee ammiyootiin qabadhaa waca akkan jennu. Taa seenaa zim jedhe miti qabadhanii fati ganaa Ani buheetan deema ishii gastii lana darbannaan immoo ani dhaga'u gastii jala taa'ee buheetan deema ani walii galuu nallee waamina. Seenaati waadaan nu gadi dubbatiin wiitiin gaafatin akkama dhageen hayyuu ta'e ookee? Seenuu Hin dubbadhu ani. Ishii baay'een na asoosiisna baay'ee somnaan na deeman waan kana. Handhangate hin haramu. Ishii hafuun duraatiin caala. Gadi qabadhu mana kee cufadhu ishii. Yaa waama ka dafa. Mana cuftee jirti yoo dhuftee garuu na laalame. Dameetti waliin. Mana cuftee jirti. Naggee fidaa jira obsa godhuu ammatti waan hamaa akka hin dubbatamu. Gassee irratti na reebsiis. Haga sanatti waan biraa haasaa.
waan biraa Siifan tajaajila tana bakka jirtu tajjeessaa ana siniin jedhe anatu waasii itti fudhata. Funyaa ishee kanarraa kuta. Bakka namni wada gongore warra koomentii ada badhaamee callisaa bakka miilaala waanuma irra gahu amma manoo araarame maal mataa du'eessa littu qoyi Dhiifaman jedhiin dursitee seenaa ati dhiifaman jedhiin dursitee. Wayyoo akkatti tola jaallatana jandaa dheeraa jaallata uummanni dhiiraa. Jettee seenaan dirqametti warri kun. maal Fataa dhaasaa biraa haasuuf nama biiftuu nutti Oromoo taaptaa godhaa fi mana mucaa kana Amma sitti gadi bu'aa meeshaa.